Barbaadu na dhagaye, afaan takkatti sun dubbadheen si biraa baya. Kabajaa kan keen barbaadu na kabajjee dhiistee hin fedhu, rabbirraa argadha, sirraan argadhu. Waan sanirraa hafe maqaa bakka ani hin jirretti faatii maalii maalii waan jedhamu abbaan fedhe yoo si dubbate, yoo si arrabse, ati ummata san dhagahu osoo hin taane karoora baateef qabdaami. Kaleessa yeroo Arafaat maraattu, Arafaat jinni, Arafaat fayyaan qabdu siin jedhan maal ta'aa turte? Akkuma san hadhallee Arafaat faatii maalii maalii siin jedhani, fatii dhiisi, dalagaa kan kee sammuu goradhu. Waan fedhan siin haa jedhani, namni si bulchu hin jiru, si gurchu hin jiru. Dhageette qalbii yoo qabaatte, yoo shamara taate, intala shamaraa yoo taate, ati amma gowwaa fayyaaletti amma siimaa nama dhagayu afaan takka ani dubbadhu kana caala si faana Arafaat waan si dubbadhu immoo na dhageeffadhu. Waan si dubbadhu immoo na dhageeffadhu seeraan. Ani comment isin dubbisu. Takka farratti Amma na dhageette moo na dhageeffan si akka siyaasaa asirraa fudhachuun barbaadu. Afaan takka dubbadhee inni dubbatta achi booda. Of dalaan deeme namni na kabaja. Yoo an of kabaje namni na kabaja. Yoo an si kabaje ati na kabajja. Ani si kabaja. Ani kaleessa illee namni itti na dhiibeeti miti. Si galee waan wayii keessa kaseene. Har'a illee akkana tahee na dhagaye. Akkana taheeraaf akkas taheeraa fi kalaamni takka afaan kiyyaa bahee hin beeku, bahullee hin barbaadu. Macarrashaa dubbii kanaa beeka waan ta'eef. Kana waan ta'eef ani waan wahii girrigirri ummata kanaa, ajandaa ummata kanaa hin barbaadu, nama dalagatu sii galee. Atillee ayaanni kiyyallee yaada obboleettiidhaan akka nama tokko help godhutti help si godhe, yoo jecha namaa dhiistee adabattee sammuu kan kee qaqqabdee sii galee kana arrabsuu osoo hin taane, sii galee na kabaji siin jedhaan jiru, nan arrabsini, nallee hin kabajini, maqaa kiyya kaasuu dhiisi, maqaa uummata biraas kaasuu dhiisi, dalagaa kan kee irra focus godhi. Sii galee waan sanirraa hafe warra as jala deemee si faana as jala seensistee akkana akkana jettan tokkochi keessan maqaa kiyya kaasanii har'arra fatiin akkas, fatiin akkana, warroonni as jala jettan abbaan fedhe waan maqaa kan kiyya takka hin kaasinaa. Namni Callisee na dhageeffadhu ati immoo. Kabajaan kiyya badiin kiyya. Waan na dhageeffattu jiraate afaan lama afaan sadii na dhageeffadhu. Sitti uummataa dubbataa hin jiru, uummatatti dubbataa jira, sii galee. As dhaggeeffadhe, seeraan na dhaggeeffadhu, seeraan na dhaggeeffadhu fati. Ani. Siif lubbuu ani siif miti, an sheemidhaa ol kaasee waa wayii dubbachuu osoo hin taane ati bira jirtu ijoollee asirra gastii irra gaggalchaa waan dalagaa yoo hin taane mucayyoon tun dalagaaf teetteerti amma online kana bakka dalagaa jirti. Ila na dhagaye. Ijoollee waan dalagaa itti haasaa yoo ta'e waan dalagaa haasoftu waliin, waan dalagaa yoo hin taane ajandaa fi faatiif jinnijaan kaaf waan biraa ijoollee itti haasaan irraa gadi buusa. Bira jirta, walirraa gadi harkisaati dalagaa haa dalagattu mucayyoon, waa'ee kiyyaaf waa'ee nama biraa dhiisaati. Siigalee amma ka dubbii caaraa jiru uummata akkamiiti beektaa? Ijoollee isin asirra galchitee akkana tiyyaa maalishoo tiyyaa jinnii tiyyaa isin jettu miskiina mucayyoon fayyaalettiidha. Fati, fati, mee situ nama dhiiraatimi? Situ ilma dhiiraatimi? Laa, ani waan baay'ee si danda'ee jira beektaa? Ishina ishina dhagaye kaa takkatti bichaan dhagaye. Amma ka irra jiru social media miti. Amma dura illee keessaan haasofne miti. Amma illee Asirratti illee waan na haasa'uu barbaade waan jiruuf sii galee akka namni beeku waan dubbachuu barbaadu Ishi waan lafee jiruuf. Kiyya ishi bakka sa'aatii biraa ilaal ila wanni hundi bakkee qaballee akkaataa qaballee sii kanallee hin ta'ullee. Mee ka isii dhiisi, sima kanaafus hin ta'u. Mee koottu keessan suuta jennee tasgabboofne waan malu waan fixuun malu fixuun malan. Bara haasaheera Waan keessaan malu rakkoon gorsuu qabu malu. bar, keessaan rakkoon qabu bar, warra asirraa warra beektan asirra argaa jirtan 150 asirra Ilaaltu jiru isii kun follow isii dalagaaf wallahi yoo ta'e. ilaaltu isii fatiha wannaan lubbiyyaan comment ilaaltu hin dubbiftullee ilaaltullee wallahi Dhaggeeffadhu ilaaltullee Oromiyaa. Ijoollee akkana godha ijoollee comment. Sababa irratti amma ana fati yoo wal bira dhufne dubbiin tun ni jirti. Wal ni jirti, Oromoon wanta ni Ishi jirti. Ammaa miti, ammaa miti yaa jamaa. Inninis haa jiraatu, anis ni jiraadha. Fati. Yoo inni Oromoo jiraate bakka. I think you are speaking Arab, Oromic. I think, yeah, I think you are speaking Oromic. Jamaa maal taatan dirree lolaati miti tuni. Ayib. Dhiiqati bakka beemi ni. Warri comment barreessitan rabbi sodaadha. Wallahi warri comment sodaatan rabbi sodaa. Ittaqillaa. Wallahi ittaqillaa. Warri comment hin taane Eegni barreessitan beemi. Ittaqillaa, rabbi sodaadha. Yaa akhi jamaa. Inni bahee bahuu baate yoo live cufiitiniin alaan bahee haasa'i. Ba'allaha. Hin girgireessinaa, dirreen tun dirree addunyaa marti dhaabattee ilaaltu. Dirree nam takkaa lamaati miti. Gidduu bareenni ajandaa miidiyaa irratti. Samaan nutti ergaa oolchitu no. Yoo inni live kiyya hin dhufne, yoo na live isaan dhayne, inni nagaan jiraata, ani nagaan hin jiraata. Maaltu tan hundaaf deewu? Wanti waliin dhufu ni hin jirtu. Anis mana isaan dhaqu, inni mana kiyya hin dhufe, obbolummaa rabbiiti rabbi cina godhe bafeessuun dhumte. Amma Oromiyaa nagaan hin jirru. Yoo inni dargastee kiyya kana dhufu baate rakkoon biraan jirtu. Inni hafuudha waannaan. Inni hafnaan Asirratti murteessanii, asirratti murteessinu, asirratti murteessi lafee tiyya. Inni hafuudha. Lafeetii asirratti murteessi waan akkanaa. Waan ol bahu jira, waan ol hin baanne jira. Maali gargariin dila kanaa? Nama guddaa ta'a yeroo ta'u tokko nama guddaa Dhageeffadhu. ta'udha jechuudha. Duraan dursetti namni anaaf isa kana rabbii waliin nuuf hin duraanis. Lakki amma dhiisi dhiisi naasii naasii akkuma wallaalee dalagaa deebi. Garuma dalagaa deebi. Koomantii kana booda Ati dubbadhu muturaa kaafadhu. Ko ana taasa ana taasa. Ani waliin dubbadhu. Dallanaa lamaa walitti hin tolu. Ani dallanaa waa inni waan waan ani sababa irra wal lolu jiru hin qabu. Tokko faratte wanti jechuu barbaade yoo inni ani duraan na keessa anis laafii seenee kofalee taphadhee ba inni laafii seenee kofalee taphatee ba. Yoo inni na bira dhufee Oromoon wayii naan jettee anillee miira keessa gala innillee miira keessa gala. Wanti waliin nuuf hin jirtu. Muturaa kaafadhu. يا جماعة يا جماعة حلوا الموضوع يا جماعة. Muturaa kaafadhu obboleessa tuffiidha. ايه والله نقوم نقا ديفام قلت يا جماعة ديفام رمت يا ديفام قلت Maal? Maal hin qabu jechaa jirtu? أسرع قوم قابل وني وجه كان أسرع في دينا جانا عم براتي متي فاتين انت عم Nuti godhate. Dhageessa obboleessa. Mariyaam Mariyaam jirti? ميغور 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 Hin jirtu. ميغور ميغور تسقونا كان تسقى Tasgabbeessan tasgabbeessan jirtu. لكي Karaan gabaabaan innis yoo nagaa ibsaa sinee bee anis yoon bee. Nu wal bira noor kan Oromoon booy darabshaa تمام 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 والله Eenyu maqaan kee? Oromiyaadha. Oromiyaati waan takkatti si hima. Akka nama takkaa takkatti qofa dubbadhee baa beektaa. Wanni ani sitti himuu barbaadu uummanni kunis mucayyoo kanatti kan dubbataaru sababa kiyyaami. Sababa kiyyaa maan kabajuu maan taanuu waan biraan jenneen namni kunneen sii galee akkana sii ta'e akkas siin ta'e miti. Kun amma rakkoo kiyya osoo hin taane rakkoo isheeti. Kan ammoo ani hin fudhadha ofirratti sii galee. Badeen kiyya waan ta'eef wanni kun ka'umsi ofirratti hin fudhadha. Rakkoo isheellee ofirratti hin fudhadha sii galee. Namni kunniin immoo namni laal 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 mee takkatti bichaa dubbadhaa hin dubbatta. Uummanni kunis namni yookaan fi maaf hin kabajjuudha malee maaf faatii kanan taatu maaf isa akkanan gootu maaf isa akkanan gootu namni jedheen tokkochi hin jiru as jala. Namni koomentii barreessu kun hundi waa wayiitu isa aarsa hin beekaa ani immoo san immoo arafaatii aara an dhiisaanii hin beekaa kan jedhu ofirratti anatu fudhataa jira sii galee. Wanna biraatiin jenneen uummanni waan biraa takka akkana godhii akkas tahii yookaan dalagii kennii fi yookaan waan wahii godhii waa'ee waan biraa naasofne namni sii galee. Maal jedheeni ilma namaatiif wanni guddaan aanaan kabajaadha waan biraan jedheeni wal biraa waan dhufina maal hin jeena kabajiinii jedheen uummanni kun kan inni itti aaraa jiruuf dhugaa uummataa sitti hima. Namni waan biraa hin jenne badii biraa hin qabu fatii kabajii yoo inni dhufe waliin taphadhu waliin haasa'ii kara mana gahaa gargar deemaa jedhanii deeman. Isiin immoo waan aartuuf ani ni beekaaf sii galee wal beekuurra walii beekuu caalaa ni beekaaf. Kan ishiillee nan aarsu anas biratti waan beekuu qabu. Kan isii wanna takka na xibii xurii qeencha keessaa nan aarsu. Sababbiin miira akkamii anaaf waan qabdu ni beeka sii galee amma asirra akkana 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 yoo jettellee dheeressitee yoo yaadde waan baay'ee fookas godhuu dandeetta waan ta'eef miira akkamii akkanaaf qabdu ni beekallee waan ta'eef itti hin aaru sii galee. Isaanis kabaji jedhaniin achiin kabaji maa akkana goota maa akkas goota mucayyoonis amma garan jirreen xiiqii keessa seentee maaf akkana naan jedhanii kan jettu yaada biraatu itti jira waan biraatu itti jira keezii biraa itti jira sii galee akkuma kaleessa gaafa Sumaalee jirtu dubbataa ture keeziin isii yoo kana qofayyuu ta'e jaalalaa yoo ta'e jaalalaa mallaqaa dalagaa yoo ta'e dalagaa yaani keezii isii aan hanga tokko hubadheeraa fi dhiisaa jedhaanii ture uummannis maaf akkas jettaanii aaraa ture ani immootu isii irra dubbataa jira. As biratti wanni na aarsu wanni guddaan anallee dubbachuu hin barbaanne na dubbachiisuuf akka akeekkachiistan isin dubbadhu yoo jiraate yookaan maybe miidiyaarra walitti hin deebinu ta'uu danda'a. Anillee wanna assaayimentii ofii kennadhe mataa kiyya kennadhe hojii manaa mataa kiyya kennadhe rabbi faana hanga tokko bakka yaade saniin hanga wayii gaheera ittillee xumurachuu baadhu sii galee akka ittiin xumuranne immoo kan nama godhaa jiru warroota kaleessa gaafa isiin karaa irra hafte maraattuu jedhaa turaniin. Gaafa kaleessa isiin akkas taate rakkattuu waan fayyaa hin qabdu maali jedhaa turaniintu har'allee dhufanii koomentiin osoo hin taane fakkaattonni jecha fakkaatee bulaan beektami. Kaati qotte irratti kan waa wayii fakkaatee bulaa almuhim fakkaatee bulaa sanniintu mucayyoo tanaaf anas mucayyoo tanaaf nama biraas mucayyoo tanaaf ajandaa biraas walitti diraa kan deemaa jiru warroota sanniin warroota yookaaniif gastii kanarra yoo seente mucayyoon tun dalagaa fi kan kaleessa biyyaa baafne kan dhufteef dalagaa fi dalagaa isiitii fi waa'ee dalagaa qofa gastiin kuni Dr. Mariyaam kan dalagaati peejiin kun. Peejii kanarra gaafa dhufte dhalaa callisee afaan banu waa'ee namaa ekelee akkana taatee fiqirii maalii jinni jaankaa fi maalii asirratti isii faana taa'ee akkana akkana maalii kiyya kan isiin jettu kunniin sii galee Ila fatii bara Dheengadda kan aare an isa kana aare warra kanneentu namaaf namas walitti buusuu deema. Anaaf isiis yookaan if mucayyoo namaan beektu anin aaru bara. Waan afaan isiitii bahutu nama aarsaa jira malee anaafi miti sii galee waan hubatuu qabdan as biratti. Anaa waan feetee hojjette wallaahi qasaman billaa mucayyoo tana baay'ee ittiin aaru an tana ittiin qabadhu. Hin beekan sirriitti beekan miira na biraa isiin qabdu waan beekuuf ittiin aaru. Sii galee. Mee dubbii mataan afaanis kutaa fatii. Mee afaan Fixadheeyyu bakka fixadheeyyu fixadheeyyu kalaas wanni ani na aarsu just isiin yoo amma akkana jettee ana dubbattu ni aaran dhugaa isiin beekan yookaan miira isiin anaa qabdu waan wahii hin beekan ta'aaf uummanni narra aara maaf kaleessa akkana ta'eera akkana hanguma iyyuu help godheera maaf hin kabajju waan jedhu kana ani silaa control gochuu ni danda'a isii rakkoo isii ijoollee as jala seensistanii isinuu hin jirtanii waa'ee waan biraa haasa'an waa'ee namaa callisanii ajandaa olii oofan irraa dhorkaa dalagaa ofii irratti gadi qabattee anan mallee osoo hanga feete na arabsite mucayyoo tana miira anaaf qabdu na jaalatti ni beeka miira isiin na biraa qabdu waan beekuuf ittiin aaru sii galee hagattii tana turii qeensa keessa warri qilleensa irra haftan callistanii afaan keessan belleessitan malee warri guruppii gootanii asii waliin haasoftanii Mee fatii hin fageessu. dalagaa gara dalagaatti qalbii isii deebisa. Haganallee fagaatu hin qabu. Ila haganallee fagaatu hin qabu. Mee fatii kiyya naa obsita. Hin fagaanne bara. Amma isiin haganeette mi eega isiin haganeette lamaan lamaan walit dallane lamaan wal dura dhaabbate wayii akkam wal garbe wal fageessa. Sanarrattu asirratti ta'uu hin qabu. An barka jedhaa jiru amma dhugaa kee yookaan dhugaa isii adda baasuufi miti. Dhugaayyuu hin barbaadu kaa lubbuuti yaan. An dhugaa hin barbaadu bar dubbisuu miti bar warra koomentiiti miti warra koomentii an irraa kontirool hin ta'a. Warroota as jala seenanii waa'ee namaa guruppii kana seenanii waa'ee dalagaa dhiisanii waan biraa haasa'an malee warri koomentii dhiisi hin hubadha. Ila ila isin maanuu mataan isii Arafaat bara isin koomentiin dubbiftu naa biraatu girgireessa nama san nuti irraa dhoorgina isilleen tasgabbeessina atum maanuu eega hagana yaada qabaattee ilma dhiiraa taate asirratti waan takka isii wajjin wama girgirii kana wama xiqqash wal jala Ani lallaalu. maal kaasere isaanii bar warra guruppii kanneen irraattu kaasaara atiyyuu naan dhageen nama meen poointii kiyya yoo namni naa hubate jiraate naa hubadha. Atuu naan hubanne as biratti sii galee. Beeka si hubadhe fati Warra koomentii irraa haasa'an jiru bara ani. Dheengadda mucayyoo tanaan afaan irra ka olii dubbanne maali beektaa? Eenyu qamariyaa moo maal jedhani takka ho'i hin beeku asirra. Yaani sababbii akka tasaa yaani hin sobamti. Lubbiyyeen miskiina mucayyoon sii galee waa wayii jedhanii ni guutaniin uummanni marziin. Waa wayii gaafa guutaniin mucayyoo waa wayii jetti afaanii waa baha. Kan ammoo Oromoon hin qabataan isiidhaaf qaana isii galee namni hundi akkasitti yaadu akka an fokas godhu kanatti hin fokasiin godhuuni sii galee mucattii. Gaafa warri sammuu isii keessa waan biraa barbaadu na dhagaye afaan takkatti sun dubbadheen si biraa baya. Kabajaa kan keen barbaadu na kabajjee dhiistee hin fedhu rabbirraa argadha sirraan argadhu. Waan sanirraa hafe maqaa bakka ani hin jirretti faatii maalii maalii waan jedhamu abbaan fedhe yoo si dubbate yoo si arrabse ati ummata san dhagahu osoo hin taane karoora baateef qabdaami. Kaleessa yeroo Arafaat maraattu Arafaat jinni Arafaat fayyaan qabdu siin jedhan maal ta'aa turte. Akkuma san hadhallee Arafaat faatii maalii maalii siin jedhani fatii dhiisi dalagaa kan kee sammuu goradhu waan fedhan siin haa jedhani namni si bulchu hin jiru si gurchu hin jiru dhageette qalbii yoo qabaatte yoo shamara taate intala shamaraa yoo taate atamma gowwaa fayyaaletti amma siimaa nama dhagayu afaan takka ani dubbadhu kana caalas faana Arafaat waan si dubbadhu immoo na dhageeffadhu. Waan si dubbadhu immoo na dhageeffadhu seeraan. Ani koomentii isin dubbisu. Takka farratti Amma na dhageette moo na dhageeffan akka siyaasaa asirraa fudhachuun barbaadu. Afaan takka dubbadhee inni dubbatta achi booda. Of dalaan deeme namni na kabaja. Yoo an of kabaje namni na kabaja. Yoo an si kabaje ati na kabajja. Ani si kabaja. Ani kaleessa illee namni ittiin dhiibeeti miti. Si galee waan wayii keessa kaseene. Akkana tahee na dhagaye. Akkana taheeraaf akkas taheeraa fi kalaamni takka afaan kiyyaa bahee hin beeku bahullee hin barbaadu. Macarrashaa dubbii kanaa beeka waan ta'eef. Kana waan ta'eef ani waan wayii girgirri ummata kanaa ajandaa ummata kanaa hin barbaadu nama dalagatu sii galee atillee ayaanni kiyyallee yaada obboleettiidhaan akka nama tokko help godhutti help si godhe yoo jecha namaa dhiistee adabattee sammuu kan kee qaqqabdee sii galee kana arrabsuu osoo hin taane sii galee na kabaji siin jedhaan jiru nan arrabsini nallee hin kabajini maqaa kiyya kaasuu dhiisi maqaa ummata biraas kaasuu dhiisi dalagaa kan kee irra fokasii godhi sii galee waan sanirraa hafe warra as jala deemee si faana as jala seensistee akkana akkana jettan tokkochi keessan maqaa kiyya kaasanii har'arra fatiin akkas fatiin akkana warroonni as jala jettan abbaan fedhe waan maqaa kan kiyya takka hin kaasinaa. Namni Callisee na dhageeffadhu ati immoo. Kabajaan kiyya badiin kiyya. Waan na dhageeffattu jiraate afaan lama afaan sadii na dhageeffadhu. Itti uummataa dubbataa hin jiru uummatatti dubbataa jira sii galee. As dhaggeeffadhe seeraan na dhaggeeffadhu seeraan na dhaggeeffadhu fati. Ani. Tiibee lubbuu ani siifii miti an sheemidhaa yoo ol kaasee waa wayii dubbachuu osoo hin taane ati bira jirtu ijoollee asirra gastii irra gaggalchaa waan dalagaa yoo hin taane mucayyoon tun dalagaaf teetteertii amma onlaayinii kana. Bakka dalagaa jirti. Ila na dhagaye. Ijoollee waan dalagaa itti haasa'an yoo ta'e waan dalagaa haasoftu waliin. Waan dalagaa yoo hin taane ajandaa fi faatiif jinnijaan kaaf waan biraa ijoollee itti haasa'an irraa gadi buusa bira jirta walirraa gadi harkisaati dalagaa haa dalagattu mucayyoon. Waa'ee kiyyaaf waa'ee nama biraa dhiisaati. Siigalee amma ka dubbii caaraa jiru uummata akkamiiti beektaa? Ijoollee isin asirra galchitee akkana tiyyaa maalishoo tiyyaa jinnii tiyyaa isin jettuun miskiina mucayyoon fayyaalettiidha. Fati fati mee situ nama dhiiraatimi situ ilma dhiiraatimi. Laani waan baay'ee si danda'ee jira beektaa? Ishina dhagaye kaata akkatti bichaan dhagaye amma kan irra jiru sooshaal miidiyaa miti amma durallee keessaan haasofne miti ammallee Asirratti illee waan haasa'uu barbaade waan jiruuf siigalee akka namni beeku waan dubbachuu barbaadu Ishi waan lafee kiyya ishi bakka sa'aatii biraa ilaal ila wanni hundu bakkee qaballee akkaataa qaballee sii kanallee hin ta'ullee. Mee ka isii dhiisi sima kanaafus hin ta'u. Mee koottu keessan suuta jennee tasgabboofne waan malu waan fixuun malu fixuun malan. Bara haasa'eera keessaan rakkoon qabu bar keessaan rakkoon qabu bar warra asirraa warra beektan asirra argaa jirtan 150 asirra Isii fooloo isii wallaahi ilaaltu isii fatiyaa wannaan lubbiyyaan koomentii ilaaltu hin dubbiftullee ilaaltullee wallaahi ilaaltullee ijoollee akkana godha ijoollee koomentii. Sababa irratti amma ana fatii yoo wal bira dhufne dubbiin tun ni jirti. Walirra ni jirti Oromoon wanta ni jirti. Ammaa miti ammaa miti yaa jamaa. Inninis haa jiraatu anis ni jiraatu. Fati. Yoo inni Oromoo jiraate bakka. I think you are speaking Arab, Oromic. I think yeah. I think you are speaking Oromic. Jamaa maal taatan dirree lolaati miti tuni. Ayib. Dhiiqati bakka beemi ni. Warri koomantii barreessitan rabbi sodaadha. Wallaahi warri koomantii sodaatan rabbi sodaa. Ittaqillaa. Wallaahi ittaqillaa. Warri koomantii hin taane barreessitan ittaqillaa rabbi sodaadha. Yaa akhi jamaa. Inni bahee bahuu baate kun laayifii cufiitiniin alaan bahee haasa'e. Ba'allaha. Hin girgireessinaa dirreen tun dirree addunyaa martu dhaabattee ilaaltu. Dirree nam takkaa lamaati miti. Girgiru bareenni ajandaa miidiyaa irratti. Samaan nutti ergaa oolchitu noo. Yoo inni laayifii kiyya hin dhufne yoo na laayifii isaan dhayne inni nagaan jiraata ani nagaan hin jiraata. Maaltu tan hundaaf deewu? Wanti waliin dhufu ni jirtu. Anis mana isaan dhaqu inni mana kiyya hin dhufe obbolummaa rabbiiti rabbicha na godhe bafeessuun dhumte. Amma Oromiyaa nagaan hin jirru. Yoo inni dargastee kiyya kana dhufu baate rakkoon biraan jirtu. Inni hafuudha waannaan. Inni hafnaan. Asirratti murteessani asirratti murteessinu asirratti murteessi lafeetiyya. Inni hafuudha. Lafeetiyya asirratti murteessi waan akkanaa. Waan ol bahu jira waan ol hin baanne jira maali gargariin dila kanaa. Nama guddaa ta'a yeroo ta'u tokko nama Dhageeffadhu. Duraan dursetti namni anaaf isa kana rabbii waliin nuuf hin duraanis. Lakki amma dhiisi dhiisi naasii nama akkuma wallaalee dalagaa deebi garuma dalagaa deebi koomantii kana booda. Fati dubbadhu muturaa gaafadhu. Ko ana taasa ana taasa. Ani waliin dubbadhu. Dallanaa lamaa walitti hin tolu. Ani dallanaa inni waan waan ani sababa irra wal lolu jiru hin qabu. Tokko faratte wanti jechuu barbaade yoo inni ani duraan na keessa anis laafii seenee kofalee taphadhee ba inni laafii seenee kofalee taphatee ba. Yoo inni na bira dhufee Oromoon wayii naan jettee anillee miira keessa gala innillee miira keessa gala. Wanti waliin nuuf hin jirtu. Muturaa gaafadhu. يا جماعة يا جماعة حلوا الموضوع يا جماعة. Muturaa gaafadhu obboleessa tuffiidha. ايه والله نقوم نقا ديفام قلت يا جماعة ديفام رمت يا ديفام قلت مال مال نقوم بتشاجر أسرع قوم كابا وني وجه كان أسرع في دينا جانا عم براتي متي فاتين انت عم ما تقول عندك صبريس مريم مريم جرتي ميغور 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 جرت ميغور ميغور تسقونا كان تسقبي تسقبيشن تسقبيشن جرت لكن قران غبابان إني جون جالي بتاعتني بي أني جون بي نول برا نور كن أورم بوي درشا تمام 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 والله eenyu maqaan kee Oromiyaadhaan. Oromiyaati waan takkatti si hima akka nama takkaa takkatti qofa dubbadhee baa beektaa wanni an sitti himuu barbaadu uummanni kunis mucayyoo kanatti kan dubbataaru sababa kiyyaami sababa kiyyaa maan kabajuu maan taanuu waan biraan jenneen namni kunneen sii galee akkana sii ta'e akkas siin ta'e miti kun amma rakkoo kiyya osoo hin taane rakkoo isheeti kan ammoo ani hin fudhadha ofirratti sii galee badeen kiyya waan ta'eef wanni kun ka'umsi ofirratti hin fudhadha rakkoo isheellee ofirratti hin fudhadha sii galee namni kunniin immoo namni laal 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 mee takkatti bichaa dubbadhaa hin dubbatta uummanni kunis namni yookaan fi maaf hin kabajjuudha malee maaf faatii kanan taatu maaf isa akkanan gootu maaf isa akkanan gootu namni jedheen tokkochi hin jiru as jala Namni koomentii barreessu kun hundi waa wayiitu isa aarsa hin beekaa. Ani immoo san immoo arafaatii aara an dhiisaanii hin beekaa kan jedhu ofirratti anatu fudhataa jira sii galee. Wanna biraatiin jenneen uummanni waan biraa takka akkana godhii akkas tahii yookaan dalagii kennii fi yookaan waan wahii godhii waa'ee waan biraa naasofne namni sii galee. Maal jedheeni ilma namaatiif wanni guddaan aanaan kabajaadha waan biraan jedheeni wal biraa waan dhufina maal hin jeena kabajiinii jedheen uummanni kun kan inni itti aaraa jiruuf dhugaa uummataa sitti hima. Namni waan biraa hin jenne badii biraa hin qabu fatii kabajii yoo inni dhufe waliin taphadhu waliin haasa'ii kara mana gahaa gargar deemaa jedhanii deeman. Isiin immoo waan aartuuf ani ni beekaaf sii galee wal beekuurra walii beekuu caalaa ni beekaaf. Kan ishiillee nan aarsu anas biratti waan beekuu qabu. Kan isii wanna takka na xibii xurii qeencha keessaa nan aarsu. Sababbiin miira akkamii anaaf waan qabdu ni beeka sii galee amma asirra akkana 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 yoo jettellee dheeressitee yoo yaadde waan baay'ee fookas godhuu dandeetta waan ta'eef miira akkamii akkanaaf qabdu ni beekallee waan ta'eef itti hin aaru sii galee. Isaanis kabaji jedhanii achiin kabaji maa akkana goota maa akkas goota mucayyoonis amma garan jirreen xiiqii keessa seentee maaf akkana naan jedhanii kan jettu yaada biraatu itti jira waan biraatu itti jira keezii biraa itti jira sii galee akkuma kaleessa gaafa Sumaalee jirtu dubbataa ture keeziin isii yoo kana qofayyuu ta'e jaalalaa yoo ta'e jaalalaa mallaqaa dalagaa yoo ta'e dalagaa yaani keezii isii aan hanga tokko hubadheeraa fi dhiisaa jedhaanii ture uummannis maaf akkas jettaanii aaraa ture ani immootu isii irra dubbataa jira. As biratti wanni na aarsu wanni guddaan anallee dubbachuu hin barbaanne na dubbachiisuuf akka akeekkachiistan isin dubbadhu yoo jiraate yookaan maybe miidiyaarra walitti hin deebinu ta'uu danda'a. Anillee wanna assaayimentii ofii kennadhe mataa kiyya kennadhe hojii manaa mataa kiyya kennadhe rabbi faana hanga tokko bakka yaade saniin hanga wayii gaheera ittillee xumurachuu baadhu sii galee akka ittiin xumuranne immoo kan nama godhaa jiru warroota kaleessa gaafa isiin karaa irra hafte maraattuu jedhaa turaniin. Gaafa kaleessa isiin akkas taate rakkattuu waan fayyaa hin qabdu maali jedhaa turaniintu har'allee dhufanii koomentiin osoo hin taane fakkaattonni jecha fakkaatee bulaan beektami kaati qotte irratti kan waa wayii fakkaatee bulaa almuhim fakkaatee bulaa sanniintu mucayyoo tanaaf anas mucayyoo tanaaf nama biraas mucayyoo tanaaf ajandaa biraas walitti diraa kan deemaa jiru warroota sanniin warroota yookaaniif gastii kanarra yoo seente mucayyoon tun dalagaa fi kan kaleessa biyyaa baafne kan dhufteef dalagaa fi dalagaa isiitii fi waa'ee dalagaa qofa gastiin kuni Dr. Mariyaam kan dalagaati peejiin kun. Peejii kanarra gaafa dhufte dhalaa callisee afaan banu waa'ee namaa ekelee akkana taatee fiqirii maalii jinni jaankaa fi maalii asirratti isii faana taa'ee akkana akkana maalii kiyya kan isiin jettu kunniin sii galee. Dheengaddellee kan aare an isa kana aare warra kanniintu namaaf namas walitti buusuu deema anaaf isiis yookaan if mucayyoo namaan beektu anin aaru bara. Waan afaan isiitii bahutu nama aarsaa jira malee anaa fi miti sii galee waan hubatuu qabdan as biratti. Anaa waan feetee hojjette wallaahi qasaman billaa mucayyoo tana baay'ee ittiin aaruan tana ittiin qabadhu. Hin beekan sirriitti beekan miira na biraa isiin qabdu waan beekuuf ittiin aaru. Sii galee. Fixadheeyyu bakka fixadheeyyu fixadheeyyu kalaas wanni ani na aarsu just isiin yoo amma akkana jettee ana dubbattu ni aaran dhugaa isiin beekan yookaan miira isiin anaa qabdu waan wahii hin beekan ta'aaf uummanni narra aara maaf kaleessa akkana ta'eera akkana hanguma wayiyyuu help godheera maaf hin kabajju waan jedhu. Kana ani silaa kontirool gochuu ni danda'a isii rakkoo isii ijoollee as jala seensistanii isinuu hin jirtanii waa'ee waan biraa haasa'an waa'ee namaa callisanii ajandaa olii oofan irraa dhorkaa dalagaa ofii irratti gadi qabattee anammallee osoo hanga beete na arabsite mucayyoo tana miira anaaf qabdu na jaalatti ni beeka miira isii na biraa qabdu waan beekuuf ittiin aaru sii galee hagattii tana xurii qeensa keessa warri qilleensa irra haftan callistanii afaan keessan belleessitan malee warri guruppii gootanii asii waliin haasoftanii dalagaa gara dalagaatti qalbii isii deebisa. Haganallee fagaatu hin qabu ila haganallee fagaatu hin qabu ni fatii kiyya naa obsika. Hin fagaanne bara. Amma isiin haganeette mi eega isiin haganeette lamaan lamaan walit dallane lamaan wal dura dhaabbate wayii akkam wal garbe wal fageessa. Sanarrattu asirratti ta'uu hin qabu. An barka jedhaa jiru amma dhugaa kee yookaan dhugaa isii adda baasuufi miti. Dhugaayyuu hin barbaadu kaa lubbuuti yaan. An dhugaa hin barbaadu bar dubbisuu miti bar warra koomentiiti miti warra koomentii an irraa kontirool hin ta'a. Warroota as jala seenanii waa'ee namaa guruppii kana seenanii waa'ee dalagaa dhiisanii waan biraa haasa'an malee warri koomentii dhiisi hin hubadha. Ila ila isin maanuu mataan isii Arafaat bara isin koomentiin dubbiftu naa biraatu girgireessa nama san nuti irraa dhoorgina isilleen tasgabbeessina atummaanuu eega hagana yaada qabaattee ilma dhiiraa taate asirratti waan takka isii wajjin wama girgirii kana wama xiqqash wal jala lallaalu. Ani maal kaasere isaanii bar warra guruppii kanneen irraattu kaasaara atiyyuu naan dhageen nama meen poointii kiyya yoo namni naa hubate jiraate naa hubadha atuu naan hubanne as biratti sii galee. Beeka sii hubadhe fati ammoo. Warra koomentii irraa haasa'an jiru bara ani dheengaddallee mucayyoo tanaan afaan irra ka olii dubbanne maali beektaa eenyu qamariyaa moo maal jedhani takka ho'i hin beeku asirra Yaani sababbii akka tasaa yaani hin sobamti. Lubbiyyeen miskiina mucayyoon sii galee waa wayii jedhanii ni guutaniin uummanni marziin. Waa wayii gaafa guutaniin mucayyoo waa wayii jetti afaanii waa baha. Kan ammoo Oromoon hin qabataan isiidhaaf qaana isii galee namni hundi akkasitti yaadu akka an fokas godhu kanatti hin fokas hin godhuuni sii galee mucattii. Gaafa warri sammuu isii keessa waan biraa.